isi walii daddabarsitanii walii qoqqoodanii oduu kana gurra Oromootiin geessanii dhimma haala yeroo irratti break newsii oduu gartee 4 kiiloo masaraa sheexantichaa keessaa baate ummata keenyaaf dabarsuu qabnaa jechuudha. Ummata keenyaaf dabarsuu qabna. Akkuma beekamu sirnichi kun waajjira poolisii duran nama ajjeesa. Kun maal argisiisa? Du'aatiin duraan baadiyyaa keessa turte, du'aatiin duraan Harargee keessa turte, Arsii keessa turte, Baalee keessa turte, Wallagga keessa, Dambidolloo keessa turte, Walloo keessa turte, Finfinneetti ol miila ollaachuu si argisiisa. Sirnichi kun guyyumarraan kufaa deema. Tanaaf saba keenyaan qophaawaa wal qopheessaa jechaa jirra jechuudha. Sirnichi kalee walgahii takka deeninati wajjin taa'ee ajaja tokko dabree jechuu kaleessa. Ajajni dabre kami ani mootummaa Tigraay cabsee jira. Tigraay fi Amaarri akka walitti hin deebinetti cabsee jira. Dhageeffadhaa guurii gurraa furadha. Tigraay fi Amaarri akka walitti hin deebinetti cabsee jira. Keessoo Oromoo akka walitti hin araaramne akka Wallaggi Shawaa shakkitu Shawaan Harargee shakku Oromoon akka tokko taatee dhaabbattee narratti hin kaane godheetiin jira. Sigale. Saniifu kana gartee ana malee wanni takka tafaayidaa qabdu hin jirtu ja'aati bakka mana farshootti, mana sargitti, mana dhugaatitti, mana taaziyaatti bakka deemtan hundatti waan kana oofaa ummata qalbii cabsaa akkaataa ummanni kun waliin dhaabbachuu dhiisi wal biraa dhaabbachuu hin dandeenye godha jaameeti karoorri kaleessa gakkanname jechuudha. So wanni hundinuu anamma duraan isinitti iyyuu ture waan Oromoon harkattee Amaarri dhabeen jiru. Akkuma Oromoon duu jirtutti gartee mootummaan kun hunda ajjeesu jira. Qaallichi gartee fayyaan qabu. Kaleessa ifumaafuu haasawaa sana ichi keessatti waan jeejaan kijibaa fi gartee kijibaa fi shirri naman turus tabba naman ceesisuu jeejaan si baga baratti namni si caalaa addunyaa irraa kijibu hin jiru. Namni si caalaa gartee siyaasaan qumaara jee uummata gartee waliin fixu hin jiru. Bara kana jeeti amma qumaara kana dalagaa jee karoora kenna bara. Bara namicha kana dubbiin isaa wal dhiitti hoggiisni hin jennu. Qaallichi fayyaan qabu hoggiisni hin jennu. Waan beenurraa jirnaa jechuudha. So amma olola kana akka udeema. Abbichuu malee maaltu jira? Abbichuu malee gartee eenyu filannaa? Abbichuu malee eenyu wajji dhaabbannaa? Abdiin teenya yoo kanuma taate malee mormituu waliin dhageessu naannoon Amaaraatii fi Tigree waliin galtu ja'anii gartee olola oofaa jeeti gartee murteessanii wanni kun gati isinii dhufuu teessii dabarsanii jechuudha. An waan ichi nagahee gurra sabaatiin gahuu qofa hayyoon kiyya. Itti dalaydan isan isin kan dhiiraa beekaa jechuudha. So ololli kanaatu ka'uu deemaa jechuudha. Ummanni keenya if eeggannoo guddoo godhu qabdanii jechuudha. Mootummaa kanarraa wanni Oromoon milkaa'ee Amaarri dhabe hin jirtu. Wanni Amaarri milkaa'ee Tigreen dhabde hin jirtu. Qaallichi kun waliin nu fixu jira, waliin nu buqqisu jira. Gochi Amaara keessatti dalagamu ka Oromiyaa keessatti irra caalaa dalagame malee ka Amaara qofa keessatti dalagame hin jiru jechuudha. Amaara yoo fixees, Amaaraa fi Tigree yoo waliin fixees dhimma hangan takka deeti miti jechuudha. Hanga takka Oromoo dogoggortanii Oromoo hunda arrabsuu ta'an afaan Amaaraatiin Amaara fakkaatanii Oromoo hunda arrabsuu ta'anii